barnoota barachaa gaaffii keenya itti fufna jedhan barattoonni yuunivarsiitii Amboo kaampaasii walisoom. Olaantummaa heeraa fi sirna federaalizimii qixa sirriin hojiirra akka oluu fi tokkummaa Oromoo cimsuuf tattaaffii mootummaan naannoo Oromiyaa hojjetaa jiru akka deeggatan deeggaran dubbatanii jiru. Hirgixaa Gonfaa gabaasa dabalataa qaba. Yuunivarsiitii Amboo kaampaasii walisootti barattoonni yuunivarsiitichaa sababaa jecha lammiilee Oromoo irratti hin raawwatameen guyyoottan darbaniif barumsa addaan kutanii turan guutumaan guututti itti deebi'uun barachuu eegalaniiru. Barattoonni yaada isaanii OBN'iif kennan rakkoolee harka lafa jalaan lammiilee Oromoo irratti kiraasa sabdoonni ajjechaa fi qeessaa irraa akka buqqa'uuf dhiibban geessaa jiran akka dhaabbatuuf gaafii gaafanne malee barumsa dhaabuuf miti jedhan. Barumsi kabajamuu mirga uummataaf qabsoo karaa sirriin qajeelchuuf bu'uura kan jedhan barattoonni kunneen gaafiin yoo jiraate barachaa karaa nagaan dhiyaachuu qaba malee barumsa dhaabuun fala miti jedhan. Barattoonni keenya wal dhageenyee wal gorsinee rakkoomamu kan irraanu kan dandeenyu barnootaani jennee barnoota keenyatti deebineerra. Barnoota haddaan dhaabuu hin qabnu. Akka yaada barattoota kanneenitti heerri biyyattii fi sirni federaalizimii karaa sirrii ta'een akka hojiirra ooluuf qabsoo mootummaan naannoo Oromiyaa eegale ni deeggarra. Dhaamsa hayyoonni barumsa cimsuu akka qaban dhaamanis ni fudhanna jedhan. Barumsa jechuun hundee guddinaati waan ta'eef barumsa isaatti fufee barumsa isaatii wajji qabsoo isaatti fufuu qabaan jaa. Kana malees hoggantoonni keenya qirreensa eegee qabdanii jirtanii gadi hin dhiisinaa. Bakka bu'aan daayireektora yuunivarsiitii Ambootti kaampaasii walisoo fi diiniin iskuul oof biizinas inda ekonoomiks obbo Ashannaa fi Gabra Mikaa'el barattoonni yuunivarsiitichaa guutumaan guututti gara barumsa isaaniitti deebi'aniiru jedhan. Kanaafis barattoota isaanii fi hojjettoota yuunivarsiitichaa kan galateeffatan obbo Ashannaafin gara fuulduraattis gaafii barattoota dursanii xiinxaluun furmaataaf irratti hojjechuun barbaachisaa ta'us himaniiru. Gaafiileen yeroo yeroodhaan ka'an. Itti dhiyeenyaan dafanii qaamni dhimmi ilaallatu qaama gaafii kaasuu haasofsiisee deebii amma sadarkaa danda'amutti tattaaffiin godhamee deebiin barbaachisaan itti kennamuu danda'u qaba.